بابا. Hin boo'in, okay? Baaba. Akka amma jiratti himattee akka haadhatee ta Masri jirtu. Kana itti himadhu. Nama beeytanii micaa kana. Taajuu, micaa Taajuu Shurrubbee Gadaadha. Gada. Akkam jirta? Nagaatti hin jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Mana Baga jiraate. karaadhaa fi maamaa keenyaa fidaa. Oromoo, dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara, akka haati sii dhuftu godhaa fi warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin, haadhatee wajjin haasofte? Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin haasofte? Gaafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraan haati akka dhuftu, warri biyya Egypt jirtan, warra ammoo biyya kana sponsor ta'uu fi dandeettan, akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirtu? Maaltu jira? Maal nyaata? Waan gisee. Oromoo warra jirtan illee dhaqaaniitiin gaafadhaani, gaafachuu ni dandeettaniini, akkasimis gaafachuu danda'an. Wannaa dhayxanii namni gaafachuu barbaadan na qunnamaatiniin boota inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira, garuu awwala faqqachiisanii dhaqa, warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dhayxanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara al jira bar. Yaa, waggaa 9 beeka. Kalee Gibiristaageesaatilleedha guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo, garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatte hin jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takkaa jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isin beek, baabaan kiyya beekaana isii isinis na beetiidha. Maqaa kiyya hibeetiidha. Ani isin beeku bar. Okay, isiin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Takka Oromoo malee. Silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii, akkasitti hedduu faranjiidha asattuu naa gaafate bar. Faranjii bicha dhufe inni isa wannaa jedhaani, garuu nu baay'ee mata keessa jira. Namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaan waan takka isin hin barbaachisu, bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne. Ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa, galatooma. Ta'e keessa jira. Namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaan waan takka isin hin barbaachisu, bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne. Ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa, galatooma. Baba. Hin boo'in, okay? Baba. Akka amma jiratti himattee akka haadhatee ta Masri jirtu. Kana itti himadhu. Nama beeytanii micaa kana. Taajuu, micaa Taajuu Shurrubbee Gadaadha. Gada. Akkam jirta? Nagaatti hin jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Mana Baga jiraate. karaadhaa fi maamaa keenyaa fidaa. Oromoo, dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara, akka haati sii dhuftu godhaa fi warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin, haadhatee wajjin haasofte? Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin haasofte? Gaafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraan haati akka dhuftu, warri biyya Egypt jirtan, warra ammoo biyya kana sponsor ta'uu fi dandeettan, akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirtu? Maaltu jira? Maal nyaata? Waan gisee. Oromoo warra jirtan illee dhaqaaniitiin gaafadhaani, gaafachuu ni dandeettaniini, akkasimis gaafachuu danda'an. Wannaa dhayxanii namni gaafachuu barbaadan na qunnamaatiniin boota inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira, garuu awwala faqqachiisanii dhaqa, warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dhayxanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara al jira bar. Yaa, waggaa 9 beeka. Kalee Gibiristaageesaatilleedha guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo, garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatte hin jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takkaa jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isin beek, baabaan kiyya beekaana isii isinis na beetiidha. Maqaa kiyya hibeetiidha. Ani isin beeku bar. Okay, isiin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Takka Oromoo malee. Silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii, akkasitti hedduu faranjiidha asattuu naa gaafate bar. Faranjii bicha dhufe inni isa wannaa jedhaani, garuu nu baay'ee mata keessa jira. Namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaan waan takka isin hin barbaachisu, bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne. Ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa. Galatooma.